السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم نقاجرتو فيا كيسني النقا قد الحمد لله وليانكو أكم جروب جريني كيسا مال فكات الحمد لله رب العالمين. أنا برا بريد أنا سنين جد أقلت سا ربي كين نقلني أقوى الحمد لله واني qorii kafnu godhe malee obboleeyyan koo annagaan qabaa akkamii fayyaan keessan maal fakkaata alhamdulillah rabbil alamin bira bareedaadhaan isiniin jedha obboleeyyan koo akkam jiruuf jireenyi keessan dalagaanis aafiyaan maal fakkaatti warroonni baratan barnoonni akkam maal fakkaata akkasuma kan barachuu jirtanis kan barachuuttis hin jirre gara barnootaa isiniin jenna inshaallah rabbiin nuuf haa laaffisu amriin nu jabaatte kulliin isiniin jedha. obboleeyyan koo hedduu takka asinatti hin mijatu dalagaadhaan biiziidha waan ta'eef humada gabaabduu takkaan isinii dubbadha jedhee obboleeyyan koo dhufe silaa jummaa kaleessaa viidiyoo mara tureeyyuu naaf hin mijannee biizii ta'ee ittiin jira akkasiin isiniin jedha obboleeyyan koo baganaaf jiraattan akkamii ani hedduu takkaan isin yaade akkam والله هدو تكان سيادي ما شاء الله أكاسي سننجر أبو ليانكو وراني دلاش وجلت ترقمتن شير سبسكرايب لايك كوتشو هندكتنا سننجر أكاسوما يادك أبدان كومنتي جلانو برسو هندكتنا سننجر أجران كان أنسي بعد نجاكينيا ranka anse akkasii obboleeyyan koo wanni isiniin jedhu wallaahi ani hedduu takkaaniin sodaadhee jira yaa obboleeyyan koo wallaahi mee namni akka kiyya sodaatan jirtanii jiru matanayyuu an jireenyu matanayyuu sodaadheetiin jira wallaahi rabbiin amri jajjabaate kulli rabbiin nuuf haa laaffisu jechaatiini maaliif sodaatte onaan jettan wallaahi huma biyya yamanii keessatti deemuu jiru kanatu hedduu takkaan na sodaachise wallaahi akka waan ofii waan kana wayii dalagu jiru wayiititti hedduu takkaaniin sodaadhe achirraan dabalatee warroonni biiftuu akkasiin taate argitanii jirtanii hin akkeessinaallee hin kolfinallee obboleeyyan koo wallaahi kolfuunis faayidaa hin qabu jazaan gizee tanaa jechuudha wallaahi harkarra deebi'u jirti akkasii waan isiin taate sana osoo busheessuus hin taane osoo akkeessuus hin taane wallahi rabuma keenya du'aa himaa kadhannuu malee ani isiif du'aa kadhadhaa jechuu miti isiif du'aa kadhadhaa osoo hin jenne wallahi ufumaafuu du'aa himatana osoo kadhanne du'aa himatana namaa kadhachuu miti duraan dursee ufuma keenya iyyuu du'aa tana kadhanne barbaachisaadhaan jedhan akka yaada kiyyaatitti isin waan jettan garuu hin beeku wanni mucayyoo tanarra ga'ee gizee jalqabaa jechuudha jalqabaaf namni siirii kana fide mucayyoo tanaadha ammallee rabbii wallaahi muujizaa hin taane rabbiin isiirraa fidee jira wallaahi rabbiin inshaallah osoo wallaahi waan kanarraa dhaabbadhu jedhee namni hundi kadhatu nama dhaga'uu diddee waan kana deemtee akkasumatti itti fuufteetiin rabbiin inshaallah kun waan kanarra geesseetiin jira akkasuma Ibraahim ka'ama oromoo jedhee iyyuu jaarsii wardaadha jechuudha amma oromoon dhaqqabaa na bira dhaabbadhaa jedhee iyyuu jira garuu ka'ama oromoo jedhee iyyuu kuni usuu gizee duraanii gizee oromoon dhaabbadhu waan kanarraa jedhaniin usuu dhagahee oromoon isaa birmachuu hin dhabdu duruma nama gizee oromoon
barreessitee fi wanni kun waan gaarii miti irraa dhaabbadhu jettuunis irraa hin dhaabbanne haadha akkamittiin oromoo jedhee asirraa iyyuu danda'e haa iyyuu maaliif iyyaa mitillee ani kan jedhu jiru haa iyyuu sun mirga isaati mirga namaa daangessuu hin dandeenyu laakiin kaama namatti iyyuu hin dhiisini osoo gizee duraanii jechuudha oromootiyyaa waan namni jedhu sun namaa dhagaheetiin jiraate gaariidha namaa dhagahuu dhabuunis kana wallahi wanni namni jiruun teenatuun jechuudha wallahi sa'aatii takka sa'aatii ammatti jirru kana yoo naga qabaanne sa'aatii boodaanuu sa'a naga qabnaa hin beennu laakiin wallahi rabbiin umrii teenya keessatti rabbiin fayyaa bareedduu sin waa kennu namni fayyaa bareedduu qabu nama qabeenya hunda qabu wallahi nama fayyaa qabutu waa hundaa qaba jechuudha jalqabaani rabbiin fayyaa nuuf haa kennu akkasuma rabbiin hitiraama nuuf haa kennu wallahi rabbiin walillee nu haa dhageessisu oromoo teenya wal dhagahuu dhabiinsi kenna walla hedduu takkaan nu facaasu jira hedduu takkaan waan hin taane irra nu geessu jira rabbii wallahi nama wal dhagahu rabbiin nu haa godhu nama waliifis dhagahu nama walillee gorfatu rabbiin nu haa godhu isiniin jedha obboleeyyan koo wallahi an hedduu takkaan sodaadheetiin jira yeroo namni qiyaamaa yamanii irraan eegalamtii gizee namni jedhu sobaan si'a an dubbiin tun dhugaanatti fakkaachuu jirti maaliif wanni martinuyyuu yamanii keessaan as ga'u jira yamanii keessaa dhaga'u jirra wanta haarawaa hundayyuu yamanimarraa dhaga'u jirra biyyuma yamanii jedhamtu sanarraa dhaga'u jirra kanumaafiyyuu warroonni yamanii keessa jirtan guddaa xiqqaa waan kana gayyaa'eetiin jira namni wal dhabe taanaan huma kana gayyaa'eetiin jira ilmi namaa wallahi namni isin qajeelchuu hin danda'u rabbiin isin haa qajeelchu rabbi isin haa qajeelchu wallahi rabbiin inshaallah waan kanarraa waan kana irraa isin haa dhaabu irraan dabalatee obboleeyyan koo bal'oonis hidhameetiin jira bal'oon kan nama bira dhaabbatu ka gudda xiqqa hin jenne ka hiyyeessa qabeessa hin jenne hidhameetiin jira wallahi rabbiin bal'oollee nagahaan isaa haa baasu rabbiin fayyaa bareedduu isaaf haa kennu hedduu takkaan laaffatee jira jedhanii miidiyaa irratti haasa'u jiranii wallahi rabbiin isa bira haa dhaabbatu akkuma inni rakkataa bira dhaabbatee gargaaruu ture sanitti rabbiin isa bira haa dhaabbatu inshaallah homa takka iyyuu hin ta'u homa takka hin ta'u balloon inshaallah rabbi bira jira rabbi bira dhaabbata biraan achirraa rabbi jedhanii karaarra hin ciisan waan ta'eefi warroonni yamanii keessa jirtan balloo bira akka dhaabbattan balloo akka mana hidhaasanii gabbaastanii isiniin jenna obboleeyyan koo achirraan ka hafeetiin jedhe mucaa wardaa jechuudha mucaa wardaa wallahi mucaa wardaallee usuu bira dhaabbattanii maasha Allah alhamdulillah garuu manatti galfatteetiin jirti argatteetiin jirti eega argatte hoo dirqama quraanatti qaraasisuu qabdi wanni kun siiriitu afaan qabe waan ta'eef daa'ima kana osoo quraanitti qaraasiftee warroonni ammoo yamanii keessa jirtan sheetolee yamanii keessa jirtanis ammoo waan beektaniin namatti hin dabina maallaqa qofa hin jedhina maallaqa qofa hin eegina wallahi maallaqa bichaa eeguun miti rabbiin maaf isin kenne waan rabbiin isin kenne waan rabbiif jecha barattan rabbiif jecha namaa godha rabbiif jecha nama bira dhaabbadha namaaf jecha nama bira dhaabbatina kanaan isin jedha obboleeyyan koo kanaafiyyuu wal bira haa dhaabbannu guddaa xiqqaa osoo hin jedhin walaa gorfannu mee nu garamitti deemu jirra jireenyi keenya garamitti deemu jira usulaa illee akkastu barbaachisaadha obboleeyyan koo isiniin jedha kanaafiyyuu dubbimatii tan dubbadha keessatti yoo dogongora qabaadhe dhiifama naaf godha obboleeyyan koo kanumarrattiin isinirra dhaabbadha haga viidiyoo biraatiin walitti deebinu assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh isiniin jedha obboleeyyan koo